Amma tola isaan deemutti hin obsitu. Waan an obsu hin qabu. Gad deebitu ol deebitu naan jettee na arrabsitaan. Deemin jedhe. Abidda keessa turre akka haaraatti maana gaafattaa? Ijaan qabu jedhu maraachisaadha, jaalalli mucaatti wallaalchisaadha, eenyuttan himadha kurraakkisaadha, maaloo na birmadha wanyaachisaadha. Ijaan qabu jedhu maraachisaadha, jaalalli mucaatti wallaalchisaadha, eenyuttan himadha kurraakkisaadha, maaloo na birmadha wanyaachisaadha. Shamabree Mucaa yaada kuulanii fuudhaa qalbiitiya yoo feete horiitiya barbaade lubbuutiya. Dhugi. Dagammee. Dagammee. Eh? Harmeen kee mana hin jirtu? Hin jirtu. Ijaan qabu jedhu innoo jaqabu ijaan qabu jedhu. Bulcha. Haadha keen barbaadee ture. Haadhi kee mana hin jirtu? Haadha koo irraa maal fuutaati? Nama gaddeebitu akka kee kana wajjin yeroo haasoftu hin qabdu. Irra caala immoo mana kana nufii siin jedheen ture. Maal gocha dhufte? Yoon gad deebi'es yoon ol deebi'es isa waan si ilaallatu hin qabu. Ani haadha keen barbaade haadha kee biran dhufe. Sababan dhufeefan immoo qaba malee suusii mana kee an dhufuu godhadhee miti. Akkasittiidhaan hin haasa'in. Callisteedhuma immoo yeroo hundumaa dubbii loluu nama loluu hin barbaadin. Utuu waan an dhufeef hin barin akkamittiidhaan gad deebitu ol deebitu naan jettee na arrabsitaan. Keessa darbitee manatti dhuftee toon akkatti ollatti haasa'uu barbaaddee bushe. Harmee kiyya gara laafetti ergattee dhuftee sitti waan baay'ee wajjin odeessitee maalitti odeessitee dhugaa fakkeessitee biraa deemte. Ishii wajjin hin haasa'iin mana kana hin dhufisiin jedheen dadhabe. Maal irraa fuuta? Waan irraa fuutus hin qabdu. Dubbii dhugaa taates waan wajjin haasoftee waa furtu hin qabdu. Eenyutu immoo si erge? Eenyutu si erge jechuun kee gaariidha. Ani si wajjin dubbii hin barbaadu. Si wajjinis sababa biraa uumee si wajjin holloluu hin barbaadu. Ani nagaan barbaada. Nagaattan jiraadha. Maaliif akka ati haartu kanatti akka ati dubbii barbaaddu kanatti anis yoon kee dubbii barbaade ofumaa lubbuu badaa ofumaa waatu uumama. Kanaafiyyuu ani abbaa badhuusaa isa gamaatu harmee gammeetti dhaqiitii naa himi borii daboon qabaa biddeenuma lamaa sadan tokko naafa baasanii ennaanan isaa fedhee dhufe malee ani manan ijaarradhaa jedhe manan ijaarradhaa dhaqii itti naa himi ennaan isaafan deemaara malee ani deemsa suusii godhadhee miti. Odeessite. Ani Waaqayyo dandeettiidhuma haasaa akkanaa sii kennuu isaatti iyyuu ani odoo dandeettii biraa sii laatee raate. Nyinyinyinyinyinyinyetta mana namaarra oliif gad deemte. Amma dandeettii akkasii horattu dandeettii ittiin hojii hojjettu hin horattu. Amma oduu kana bartu. Amma deemtamoo akkami? Tole. Waan haasoftu hunduma isaa kanatti gatii kaffaluu dandeessa. Ani garuu itti meera dhaamsa keessan biraan sinii geera garuu haadhi gammee mana hin jirtu ilma isaanii isa deemee dubbii barbaadu isa jallataa isa jajallatee uumame tokkottan himee hedheenanii isuma ittiin na lolte dhaqee itti himaa. Kanaafiyyuu ani gaafa naaru nan giingaa akka itti haasa'u illee harkaa bade. Kanaafiyyuu namni sodaa kee qabu immoo hin jiru. Sodaan koo qabdu jechuudha. Sodaa koo hin qabdu? Sodaa koo hin qabdu jechuudha? Hin qabu. Ayyee na sababiin ni deemime. Odoo deemte sii wayya bush. Deemaan jira silas maal Deemin jedhe. Mana dhufee rakkoo hin uumedheeni malee yoon mana kanatti abjuun arge immoo manatti miti bakkeetti abjuun koo immoo sirrii miti kanaafuu mana dhufee rakkoo hin uumuan waan sirra ga'u jiraachuu danda'a waan ta'eef. Odeessitu kana xurumba. Abjuun koo sirrii miti. Maatti beekta waa'ee abjuu? Sare. Saree naan jette. Sareen lafa isheen itti nama nyaattus lafa isheen itti nama ciniintus hin beekanii. Ee dhuguma sareedha. Saree ta'uu koo immoo sittin argisiisa. Waan goote kana hin irraanfatinis hin dagatinis. Arrabatu nama dura du'a jedhe Oromoon. Bor immoo hin jenne akka hin jenne. Ani immoo sin argisiisa. Biyyoon si nyaachisa. Harmee harmee. Maal tole? Si'a tokko si barbaadeen. Nagaadha miti? Harmeenoo waan ta'e si gaafachuuf jedheen. Maal taate? Rakkoo jira moo toles? Rakkoon hin jiru garuu eessa deemaa jirta? Boo'icha tokkoon deemaa jira goda kana maal taate? Fuulli kee sirrii miti. Nagaadha mini? Si geggeessaa sitti haasa'aa deema. Tole kottu. Gadheenii gadheen akkasitti natti haasofte. Bool isheen keessaa hin baane keessan immoo buuse. Hin dhiisu immoo ani immoo. Waa'een abbaa keetii kun ammoo yoo nutti haaraa sitti ta'a toles. Waama dur keessa turte miti nunoo abidda keessa turre akka haaraatti maana gaafattaa. Harme, anoo sin yaadeen dhufe amman asi ga'utti yoo ariifadheera isin yaadee abbaan immoo maaliif achitti galee hafe? Amala abbaa keetii wallaaltee Tolosa inni addunyaa mataa isaa keessa jiraata. Kan kana dhibeetu reefuu xinnoon boqodhe sadii deemuun boqodhe abidda keessan ture ana miti shumbureen an yoo gadi baane yoo wal galle ibidduma uffatee fi gara manaatti gala kan si dhibu an boqonnaa argachaa hin turre kan si dhibu. Maaliif kana goote namni ittiin jedhu hin jiru yoo waa dubbanne qaba afaan kee kan waan an keessa tureetti quban qabdu kana ammati na bira geessittuu ariifadheera. Jireenyumti natti hadhaa'eera. Ana miti mucaanis rakkatteetti. Gabaa yoon dhaqe namaa wajjin dhaabattee haasa'aa oolte. Ollaa yoon dhaqe buna ollaa wajjin buna dhuguun hin danda'u kan si dhibu. Amma sadarkaa kanaatti jireenya jibbisiisa. Abbaan kee amala isaa beekta. Rakkoodha gadi ba'ee ol gadi eessa dhattee eessa jirtaa namni eessa gaafatu hin jiru beekta. Gaafan duraan as ture wanti hundumtuu nagaa qaba. Qe'een keenyallee kabajamee jiraata ture. Amma garuu wanti jiru hundumtuu jijjiiramee na eege. Abbaanis amala addaa baase. Shumbureenis kunoo jijjiiramtee na eegde. Akka duraanii miti waan hundumtuu jijjiiramee na eege naan. Harmee maa kun amma wanti kun gaariidha? Maaf akkas ta'e haalli kun? Haa dhufu abbaan kees hin dhufa rakkoo hin qabu hin haasofna waan jiru hundumtuu furmaatan argata hin dhiphatiin yaada hin baay'isin sirrii miti fuulli kee har'a guyyaa guutuu si ilaalaan ture haalli kee sirrii hin turre rakkoo hin qabu furmaata itti laanna abbaan kee dhufu. Erga isheen dubbii kana fidde na bukkee teessee achi teessee haa baratu. Tole mee haa ta'u mee ol deebi'i namanni eegaadha. Agartee bushaan sun immoo dhufaa jirti ol deebi'i mee qe'eetti natti hin tolu gurbaan kun. Bulchaan immoo warra mana dhufee harmeen barbaada jedhee hin jirtu jennaan haasaa inni natti haasa'ee deeme si dhibe. Bulchaan mana dhufe na jette. Maarree mana dhufe. Maal barbaada inni sirraa? Maal akka inni barbaada dhufe maal hin beeka. Achitti biyyoo isa nyaachisa dhee tanan immoo yoo immoo achi mooraa sana keessatti immoo yoo waa ta'e akka maqaan nan banne dhee tanan dhiise. Dubbii nan barbaadiin bulchaan jedhe harmee koorraa maal fuutannaan sin galchu naan jedhe keessa darbe. Isaatti cabsitee itti machuufidha moo gamme? Odoo itti mate ana baay'ee salphataa ture. Maaliif murtoon amma fudhachuu dadhabe kana akkan fudhadhu na godha ture. Afaan kee dubbateera taanaan immoo biyyoo si nyaachisa dhee itti meera kanaan ture. Sii galee abdii kutadheera. Kana immoo hin dubbata taanaan immoo karaa naa bana. Siif jedheeni hamma kanayyuu kan amma taga qabadhee too jiraadhu. Sii galee abbaan barbaadde odoo amma namni sagaltamna siin darbee akka ani ifatti teenyu argee nan garramu. Gammee maaf akkas taata? Yoo obsite wayya waan hundumaa dhobsi. Bulchaa yoo ta'e seexanatu itti haasa'a malee inni ofii miti. Shumburee koo ani siif jedheeni malee amma kanayyuu kanan afaan kiyya qabbaneessee too taa'e eenyu akkan ta'e eenyumatti agarsiisuu hin danda'a. Sanyii sodaattuu hin qabnu. Waaqa jaalalaaf obsinee teenya malee. Gammee obsi. Kana darbaa obsi. Ani bakka kana si wajjin turuu hin danda'u. Tolosaan akka dhufe beeka. Bakka kanatti na arge namni karaarra darbu kun hin deeme Tolosaatti hima. Nan argiini bakkan deemutti nan hordofin yoo naan jette immoo lammaffaa ijji kiyya akka sin argine ittiin kakadha. Sii galee yeroo hundumaa Tolasaa abbaa koo maaloo naan hin jedhinan. Maal jechuu keedhaa gamme? Kan abbaa koo dhiisees. Amma Tolosaan deemutti hin obsitu? Waan an obsu hin qabu. Obsita obsita naan hin jedhin. Naannoo kana keessatti tanaan hundumtuu hamaa na godhe gaafan haadha kiyyaan jiraadha gaafan jedhu gaafa haati kiyya gammaddee haa jiraattu gaafan jedhu hundumti ishii sodaattuu na godhattee asitti natti roorrisuu barbaadde. Maali Tolosa isa dhugaa namni hin jijjiiramaa miti ati Tolosaa durii miti. Maa akkaataan haasaa keetii uma jijjiirame maaliif gara gochaatti deebifte haasaa. Gochaan dhossite haasaa kee malee maal gammeen immoo durii akkasii ani immoo dur akkasii ani illee madaamayyuu haasaan jaalladhu ani arrabuyyuu nan deemu. Hammina abbaa kee qabu waan haasa'eef akka inni qabeenyaaf of tuulu yeroo hundumaa waan haasa'eef abbaa kiyya hammeessitee naan jedhu. Waan inni hin qabne hin fuudhee irra kaa'e. Dhiisati bulcha waan hundumaa nan sirreessa. Waan hundumaa nan sirreessa. Ani beeka waan nan godhu. Gamme.